مبينا. إنا فتحنا لك. Gaariidha. Suuratul Fatii jechuudha, madaniyatun jechuudha, suuraa madaniyyaadha jechuudha. Waayaatuhaa 29 aayatan jechuudha, aayata 29f keessaa qabdi. Nazalat jechuun isiin ni buute, leeylan halkan buute, baada sulhii hudeybiyyati jechuun eega sulhii hudeybiyyaarraa raawwatanii jee. Beeyna Makkataa wal Madiinati jechuun iddoo Makkaa fi Madiinaadhaatti buute gaa. Qaala fiyaa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii sii keeysan ni jee, laqad unzilat alayya jechuun irra ni buufamte jee. Alleeylata idan irra ni buufamte jechuudha, suuratun suuraa takkaan irra buufame jee. Lahiya ahabbu ilayya, isiin gara kiyya jaalatamtuu qataate, mimmaa xalaat alayhi shamsu, rawaahu Bukhaarii gaayyaa. Gaariidha, addunyaa tana guutuurra na bira jaalatamtuu qataateetu gartee edanarra buufame jeen hin gabaasa godhe gaayyaa. Deemnuun. إنا فتحنا لك. Gaariina, innaa fataanaa jechuudha, innaa fataanaa laka, yaa ergamaa kiyya, gartee nuti siif murtee isin ejjee. فتحا مبينا. Gaariidhaan taftaa Makkata jechuun ati Makkaa tana banuu jechuudha, gartee siif murtee isin ejjee. فتحا مبينا. Fataan mubiinaa, baninsa zaahiraa gartee isii banuu sii murtee isin ejjee, shakkiin qabu gaayyaa. Gaariina, fataan mubiinaa, baninsa zaahiraa gartee isii banuu siif murtee isin ejjee. ليغفر لك الله. Gaariidha, faqaala laksaru jechuudha, waa sulhul Hudeybiyyati jechuudha, fataan mubiinan kun sulii Hudeybiyyaati gaabuwaayaa. Gaariina, wassuluu jechuudha, suliin qad yusammaa fathan jechuudha, gartee fatii jaameen yaamamaa quba qabaa dhugaa baay'ee. وقال قوم نرم قرين جان إنه فتح مكة جانيتي، وقال آخرون يجون إنه فتح خيبر جاي بليسون، والأول أرجه. غاري يجون رسولي هديبيات يجون سني تر أرجيغا بليسون gaariidha. Wayu'ayyiduu jechuudha, kana ni jabeeyse jechuudha, kana jechuudha hayyee. من أن السورة نزلت يجور في شأن الهديبية خيس بوتيمي أنا جبيس يجور غارينا سببا فتي مكة ونتيس الهديبيات لا. Gaariina, guyyaa sanni dhumna malee sibiraan deeysinu jaanii gartee nabi aaddii godhanii timurannaa saniin gartee achi garagalanii Makka cabsuu danda'an gaa buleeysu ayyee. Sababuma garteetiin ammallee fatii Makkaatu taate gaariidha jechuudha, gartee sulii Hudeybiyyaati gaa buleeysoo maal jedha. ليغفر لك Gaariin الله. Akkanennaan jechuudha, awwalli waaza sulhu jechuudha, suliin Hudeybiyyaatun bidaayatul fatii jechuudha, gartee bidaayaa fatiidha taate, fatii Makkaatii quba qabaadhu gaa. Gaariidha, silaa guyyaa sana akkasi wal ta'uu baatanii aaddii nabi godhuu baatanii jechuudha Makka cabsuun danda'an gaa buleessu, sababaa fatii santu ta'e maal jeddee. ليغفر لك الله. ليغفر لك الله jechuun akka Rabbiin siif araaramuudhaaf jecha siif murteeysin jee. ما تقدم. Kanaannaan ما تقدم jechuun waan dabreefi jee. من ذنبك. Dilii teetirraa waan dabreefi jee. وما تأخر. وما تأخر, waan wiliillee gartee akkasiif araaramuudhaaf jecha siif murteeysin jee. ويتم نعمته. ويتم jechuun akka guuttatuudhaaf jecha siif murteeysin jee. نعمته. نعمته jechuun qananiisaa jee. عليك. عليك jechuun sirratti jechuudha. بإظهار دينك jechuun diin kee kana mul'isuudhaan ol taasisuudhaan laal. Gaariidha aladdiini kullii jechuun waan amantaa godhatee namni gartee irra jiraatu hundarratti jee. Wayahdiyaka. Gaariidha wayahdiyaka jechuun akka si qaceelchuudhaaf jecha siif murteessine jee. Siraatan mustaqiimaa. Mustaqiimaa jechuun ammallee karaa qaceelloodha gartee akka si qaceelchuuf jecha si murteessine yaa wayyee. Gaariidha siraaxan mustaqiimaniin huwa lislaamu gaa islaaminaa dhabaanaa gartee quba qabaadhu gaa yaa obboleeyso ayyee. Duuba akkamiin wal qabata yaa obboleeyso dubbiin kun? Gaariidha fata innaa fataanaa laka fataan mubiinanii biliyaghfira lakaan akkamiin wal qabata? Gaariidha jechuudha gartee akkana gaa obboleeyso akkini jennuun. Gaariidha liyaghfira laka Allaahu sababaa fatii san irratti ati shukrii godhuudhaatiin akkasii baraaramuudhaaf jecha jee. Kadhannaan fatii yoggaa argamte nabirraa shukriitu argama jechuudha. Sababaa shukrii saniitiin araaramni argama gaabuu maal jette ayyee. Gaarii reennaan sababaa fatii saniitiif ati shukrii godhuudhaaf jecha liyaghfira laka Allaahu jechuun Rabbiin akka siif araaramuudhaaf jettaani gaabuu yookaa hoo Fatiin ammallee jihaadaan maletti hin argamtu. Gaariira liyaghfira laka Allaahu sababaa jihaadaaf qabsaa'uu keetii saniif jecha akkasii araaramuudhaaf jecha jee. Fatiirraa wanni beekamu jihaadaatu beekama yaa obboleessu sababaa jihaada saniitiin jihaadni sababaa araarama diliini ta'a. Mee dafee nyurkaaf. Ay, akkana annaani. Laa yakfaa jechuun ammallee hin dhokatu maa yasbiqu ila zihni min tanaafii jechuudha haazil illati wa macluulihaa wal nafayya'u. لأن فتح الله يجعل لنبيه لا يزال كون إلة لغفرانه له هم ملتهم والجواب عن هذا من وجهين خر لمان ديبسان راقونا الأول خدراهما اختيار ابن جرير كان ابن جرير اللين في إيسا لدلالة الكتاب والسنة عليه دابجتشا أن المعنى برهي كمانو إن فتح الله يجد لنبيه يدل بدلالة الالتزام على شكر النبي شكر نبي رقت لنعمة الفتح جتة فيغفر كذيب فيغفر الله له ما تقدم وما تأخر بسبب شكره يجو ربان سبب شكري ساسنيف جتة بأنواع العبادات على تلك النعمة فكأن يجو شكر النبي صلى الله عليه وسلم لازما لنعمة الفتح والغفران مرتب على ذلك اللازم وأما دلالة الكتاب على هذا غاري جودا ففي قوله تعالى إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح sababaa saniif jecha Rabbii kee qulqulleessi yookaan Rabbiif salaati bihamdi rabbika wastaghfiruu innahu kaana tawwaabaa sanii. فسرى في هذه السورة الكريمة بأن تسبيحه لا بحمد ربي واستغفاره لربي شكرا على نعمة الفتح تجسني سبير سبب لغفران ذنوبه دتات لأن يجر كثير رتب تسبيحه بحمد واستغفاره بالفاء على مجيء الفتح والنصر ترتيب المعلول على علته ثم بين أن ذلك الشكر بسبب الغفران بقول إنه كان توابا وأما يجر كثير يجر دلالة السنة ففي قوله صلى الله عليه وسلم لما قال له بعض أصحابه يجونا لا تجد نفسك بالعمل ما كيف تنك توجيدا جنان فإن الله غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر جنان أفلا أكون عبدا شكورا كان جيتشون قبرتش رب قالتهم فتتهم فدو جاب ليسون فبين صلى الله عليه وسلم أن اجتهاده في العمل لشكر يجون أغرتي تلك النعمة سبب شكر سنيتين أرار من أرقم. وترتب الغفران على الاجتهاد في العمل يجور لا خفا بي كان قابل سويه. والوجه ثاني، وجه لميسا، أن قوله إنا فتانا جتشوسا يفهم منه إسرانا ما فنقل بدلالة الالتزام دان الجهاد في سبيل الله ترانا ما قال مالف، لأنه السبب الأعظم في الفتي. Sababummaan guddaanu fatiidhaaf katee jihaad. والجهاد سبب لغفران الذنوب، فيكون المعنى وقسنتا ليغفر لك الله بسبب جهادك المفهوم من ذكر الفتح يجورته على جدها، ليغفر لك الله سبب جهادك خفتي رابيك مسنينة دابته راتب جتشا ربي نكسي أرارموف جتشي. Maal jette dubbiin dubbii jabduu beekigaa dilummaan nabii baraaramtu nootami abbuleeyso gaarii nabiyyiin fi maasuumi dilummaan ammallee jechuun liyaghfira laka Allahu maa taqaddama min dhanbika juun tuntami gaariidha jechuun yakkanannaan gaariidha jechuun ayyee gaariidha. Liyaghfira laka Allahu maa taqaddama jechuudha min dhanbika jechuudha wa maa ta'akhkhara jechuudha gartee akkana jeeni abbuleeysoo. Dilii nabiyyiin fi maasuumi gaariidha jechuudha gartee uumata xiqqishoo garteetiin ammallee nisbaa nama haallaaluudhaatiin ammallee dilii hin tahin gaariidha jechuudha. Sanii jechuudha gartee dilii irra dubbise jiini gaariidha. Nisbaa nama haallaaluutiin ta dilii hin tahin jechuudha. Laakiin ammoo nisbaa isaan laaluutiin diliidha fakkaatti malee. Ammoo nama kaan biratti dilii miti. وأما الذنب gaarii مع إجماعهم laal أنه لا ذنب كبيرا لعصمته صلى الله عليه وسلم، فإن حسن يجد ما قيل فيه هو ما يلي: أما الذنب المتقدم فهو قول صلى الله عليه وسلم في بدر. تنا مدليتي تدبر تجون جتش نبي سن: اللهم إن تهلك هذه الإصابة لا توبد في الأرض بعد يوم. Yoo jammaata kanarra na jalaa fixxe dachii tana keessa ganaa namni si gabbaru nafni jeen. Yoo jammaa kana fixxe. فأوحى إليه rabbiin gara isaatti waahii godhe: من أين تعلم هذا؟ Namni si gabbaru nafni tana akkamitti beekuu dandeessee jeeneti kana akkana jette. Tan amma فكان هذا الذنب المتقدم diliin dabarte tan juun tanu maraa uumate qotanaa bara. والثاني تلميسا ما من ذنب وما تأخران ما تقدمان أما تفتي تنان درو دبرتي بي وما تأخر تفتي بودات الجتشو بيخ تفتي بودات تبي تفتي بودا أنه لما انهزم المسلمون يقا مسلم توني چپني يوم بهنين وقالوا له هنين قال نبي جل أمي ديرساتي نجي ناولني يجور كفا من حصباء mee kaffii shanacha tokko cirracharraa katee na as kenni jeeti. فناوله adeerrisaa as kenneefi فرمى به المشركين cirracha jara mushriktootaatti facaasee ija jaraa akkasuma shishim godhee فانهزموا jarri caban. فقال لأصحابه sahaabaa isaatiin nabiin ni jee: لولا أني رميتهم ما انهزموا jee silaa ani isinirraa darbachuu baadhee bara ormiin cabuu jeeni cabsuu hin dandeessanii maa akkana jettu. فهذا يجول الذنب المتأخر، ذنب المتأخر وما تأخران كما تنابر غاري ركنان يجول كسي قابليسو. والحقيقة أن هذا لو أد ذنبا لكان من باب حسنات الأبرار سيئات المقربين يجو سنتلا. حسنات الأبرار تسلا أما أبرار توتا برت يجو حسنات تاتي لالمتو، سيئات المقربين مقرب توتا برت سيئات تاتي لالم yeroo sadarkaa guddoo geemire tanuuf silaa hasanaataatu isaan bira sayyaata jaamee ilaalamaa min baabuma sanirraa malee dili qaba jechuudha miti jeeni. Maal jette gaaboo deemnuun hasanaatul abraa sayyaatul muqarrabiin hasaniyaa beekama gaafun gaariidha jechuun hoggaa diliin jirre taate akkas jaanii ergaa bu'aa tagabaree biran nagayaa darsaa biratti diliidhan jennu moo gaariidha. Darsaa faarraa akkana ta'uun sirrii miti hin jennu. Tanuma ganda kaan biran nagayaa bara ati barataa waan taateef jecha irraa if eeguu qabdi laal. Aaya deemnuun. Maal jette hoo? وينصرك الله. Gaariin akkana jennaan wayansuraka Allaahu jechuun akka sii tumsuudhaaf jecha siif murteeysine jee. نصرا عزيزا. Wayansuraka Allaahu Rabbiin akka sii tumsuudhaaf jecha siif murteeyse jee nasran aziizaa tumsa jabaatee jabu wayyee. هو الذي Gaariin nasran aziizaa jechuun tumsa jabaatee akka sii tumsuudhaaf jecha gartee siif murteeyse jaa abbulee maal jeddayyee. هو الذي أنزل Gaariin akkana jennaan jechuudha. Amma gaas keessatti jechuudha waa afurii jechuudha. Dubbate jechuudha gartee tan nabiin gammachiise abbuleessu. Gaariidha waa afur jechuudha wanni jechuudha. خير مما طلعت عليه الشمس nabiin jeefu tanaa bara. Waa afur as keessa wal faana irra dubbate laal. Gaariidha tan nabiif kenne. Tan isiif jecha nabiin gammachuu akka malee gammade. Ta duraa وهي مغفرة الذنوب السابق واللاحق. Dilii dabartee fi taganaallee si araarame jechuu tana. Naman gammachiisu kun. Dilii dabartee fi ta as boodaallee araarame jechuun dubbii laafaa miti. Ta lammeeysaadha والفتح للبلاد. Biyya tan hundaa'u caccabsitee harka keetti galfachuu si murteessinee jirraa jeen. Ganaadha funyuuri bulchuu teessu hunda siidhaatu. Lamaami ta sadeeysaadha والهداية إلى أقوم طريق جابر. Gaarii ويهديك صراطا مستقيما جو. Gaarii jechuudha والهداية إلى أقوم طريق يفضي إلى سعادة الدارين. Karaan صراط مستقيم suni يفضي keessa geessu إلى سعادة الدارين. Milkii gandalachuuttu keessa geessu quba qabaadhu. Gammachuu tanaaf bakka ifiin dhabe. Taafree isaadha والنصر المؤزر العزيز. Tumsa jabaadhaan si tumsa jeeti. Gaarii jechuudha. Kan abbaan fedhe dura dhaabbachuu hin dandeenye jechuudha. نصرا عزيزا jechuun meeshaan haa ta'u, yaadaan haa ta'u, humna namaatiin haa ta'u, abbaan fedhe kan dura dhaabbachuu hin dandeenye si tumsa jeeti. Gaariidha فلذا jechuudha قال tanaafuu nabiin je أنزلت علي narranni buufamte آية هي أحب إلي من الدنيا جميعا tanaaf jelaala. Aayata duniyaa tana guutuu harkachuurra gaariidha jechuudha na biratti jaalatamtuu taateetu narra buufame jaboo maal jette ayyee deemnuun. هو الذي أنزل Gaariin akka deennaa هو jechuudha. Kadhennaan bar rabbiin dilii teeta dabartee fi taganaa hunda siif araarame juusun jee. الذي أنزل الذي أنزل jechuun isa buuse sani jee. السكينة السكينة jechuudha. Ziqii jechuudha gartee habuuse san immoo jee. في قلوب المؤمنين. Qalbii muumintootaa keessa akka buuse sani guyyaa Hudaybiyaadha baanaatii jee. ليزدادوا Guyyaa san jechuudha jarri muumintootaa hedduudha rooraan jechuudha gartee murtii san fudhachuu dadhabanii abbuleessu ayyee. Hamma Umar faan murtii gadi galoo tan akkamiin fudhanna juutti gaariidha jechuudha nu sanutti haqa irratti hin taane ormi kun kijiba irratti hin taane maa fudhanna duuba akkamitti hukumii akkanaa tana fudhanna nurraa nama gara kee dhufe ni deebista ammoo nuti gama kee nyaqadhu hin deebifnu akkanaa tana akkamiin fudhanna jee Umar faa hedduu mataan irraa dhukkube. Hamma nabii rabbiitti illee dhaqee akkami jee dura dhaabbatutti gaariidha ati nabii dhugaadhaan taane jeeniitii bara. اضطراب شديدات isaan mudate. دل عليه قول عمر jecha Umariitu irra qaceelchaa'u للرسول صلى الله عليه وسلم ألست نبي الله حقا jeen walitti dhaqee aboo ati dhugumaan nabiyyii dhugaan taane jeeni waan nabiin murtii tana fudhate bara ألست نبي الله حقا jeen Umar dhaqee diimtuu tanatti baaseeti bara ati dhugaan nabiyyiidhaa miti jeen قال بلى janabiin dhugumaan nabiyyi قلت ألسنا على الحق وعدونا على الباطل جين نتقرن جرو دين خنج باطل رنجرن جين قال بلى وما جنبين قلت فلم نعطي الدنية في ديننا إذن إذا كانت هذه دو مرتق دقلوتنا ما فرن مالف متى قبلنا في عمر قال جنبين إني رسول الله. Walastu a'asii wahuwa naasiri fudhadhullee. Qultu awalasta kunta tuhaddisunaa annaa sana'atil beyta wa naxuufa bihi. Beeyti dhayneeti beeytiin xawaafa goona nun jenne akkamitti karaa nu dachaaf umarii itti fufaa bara fufaa kana. Qaala gaarii nabiin jala fa'ataytu Abaa Bakritti dhaqe jedhu Umar dubbiin na fudhachiisu diddee faqultu yaa Abaa Bakri alaysa haadha nabiyullaahi haqqan inni kun dhugumaan nabii rabbiitii miti. Qaala bala Abi Bakris qultu alasna ala alhaqqi wa aduwwuna ala albaatili qaala bala Abi Bakris qultu falima nu'ti daniyyata ala diinina duuba maaliif haala gadi aantummaa kana fudhanna Abi Bakriin jaabar qaala ayyuha rajulu jeen Abi Bakrin ma innahu rasuulullahi walaysa ya'asii rabbahu وهو ناصره فاستمسك بغرزه فانت ساقبل جل ديم جيني نجام باور باد ادب خيف غدي هيغاو ولا اسن كلفن فانا ساقبل جل ديم جيني غربتي فوالله انه لعلى الحق ابي بكر قلت اليس كان يحدثنا أنه سيأتي البيت ويطوف به نهمين جرو مناما ركبه نبين مناما سنبانا قال بلى أبي بكر جي قال فهل أخبرك أبي بكر جين أنه لا برنا سنجي دوبا جين بيت ديني خطواف نور فرق مناما انجي ملي برنا سنجي جين نمنا فيتو متى ديتا لا لا أبي بكر كجين نبي مناما بيتي دان طواف أركب جي ملي برنا دين جين نبي Duuba hogguu si hime san barana dhayna siin jee jee Nabi Bakri ni dhayna jee malee barana jee jee qultu laa jee Umar amma ofirraa ee lakkii ni dhayna jee malee barana waan jenne jee. فإنك تأتيه وتطوف به أدبا تايخا جee Nabi Bakri gana dhayxee xawaafuu ni teeysa. Gaariidha jechuun akkana jennaan jechuudha sani gaa jechuudha anzala sakiinataan gaa waan keessa akkasillaan muka muraasan Keeysaa lafa kaayete eegina isaan tasgabbeeysee taate yaa nabii rabbi wanni sii ta'e nuufis taate jedhanii fudhatan jechuudha. Anzala sakiinatan san baanaa bara. Gaariilee nabiin qalaa jennaan qaluu didee jirri mashaqqaan hin buune akkamitti qalla karan waa jedhanii hanga Ummu Salamaan ol deebitee mala dhooytu takkatti bara. Qaluu didanii dhuma tattaan boo mataa adda addaa hin addan maal garree adda qala hin qalu. Asi wayi ziyaaraa deebiyaa dhufne nuti kanas waa qalluuf beeytiin dhufne jee ormi rabshan jabduun taatee bara maal jette bu'aa. Liyazdaaduu. Gaariidha liyazdaaduu jechuun akka idaataniidhaaf jecha jee. Iimaanan. Iimaanan jechuun iimaan akka idaataniidhaaf jecha jee. Maca iimaanihim. Iimaana isaanii ka duraaniitii wajjin jee. Walillaahi. Kana jennaan iimaana isaanii ka duraaniitii wajjin ja'oo maal jette sakiinaa as-sukuunu waxxumaaniinaa bimaanaa waahid gaariidha jechuudha gartee tokkumaa quba qabaadhu abbulee sukuunaa fi xumaaniinaan. Qaala Ibnu Abbaas Abdullah Ibnu Abbaas akkini jiru kullu sakiinatin fil Qur'aan cufti sakiinaa Qur'aana keessa jirtuutu fahiya bimaana xumaaniinati maanuma xumaaniinaadhaati illaa fil baqraa ta baqraa keessa jirtu takka malee. يريد قوله تعالى فيه سكينة من ربكم جتشون وبقية مما ترك آل موسى وهارون أتجت سمى ليقابها ثم اللتون كان خيس جرت يجور أفدي غاري ديجور غاتي كسي قابلي وسمى لي هندي كسي جيني deemnuun. Walillaahi. Gaariin akkana jennaan walillaahi jechuudha. Akkana jennaan rabbi qofaaf taadhammoo jeeyyaa. Junuudu samaawaati wal ardi. Junuudu samaawaati wal ardi jechuun askarri samii fi dachiidhaatis jechuudha. Gartee rabbi qofaaf tahaadha jee. Wa kaana Allaahu. Kana jennaan gaariidha jechuudha junuudu samaawaati wal ardi jechuudha gartee askarri samii fi dachiidha yoo maal jettayyee. وكان الله Gaariin akka reennaa wakaan Allahu rabbiin ta'e jechuun ammaa fi gartee ammaan duraas ta'e jee aliiman hakiimaa. Beekaa ogeessa ta'e ammaa fi ammaan duraas maal jettee. Guyyaa keessaa ta'e jedhuu fedhe gaariidha wakaan Allahu jechuun rabbiin ta'e ammaa fi ammaan duraas jee. Aliiman hakiimaa jechuudha gartee beekaa ogeessa ta'e yaa obboleessoo ayyee maal faayidaan kana fiduuf walillaahi junuudu samaawaati wal muraadu jechuudha min haadha annahu ta'ala qaadirun alaa nusrati nabiyyiif deema wa diinihi bighayrikum ayyuhal mu'minuun isin yoo haftaniis Rabbiin askara hedduu isin malee qaba jechuu hubachiisuudhaaf ilaal isin qofaa mitii namni Rabbiin qabu diinsaa kana bira dhaabbachiisuudhaaf askara hedduudha qaba jechuu hubachiisuuf keessa jira wanni kana faanarra fideef yoo isin raftaniis gaarii Rabbiin nama hedduudha qabatti godhatee waraana hedduu qabaaf deemaa bara ka isin hin ta'in maal jette waa. ليدخل المؤمنين Gaariidha liyudkhila almu'miniina jechuudha mu'mintoota akkana quudhaaf jecha jechuudha gartee kana yennaan ziqii isaa buuse jee. والمؤمنات Gaariidha liyudkhila isarra geessita anzala sakiinaa san irratti mutaalliq godhi gaabbuleessoo jaarraa majruur achirra geessi gaa. Gaariidha liyudkhila almu'miniina jechuudha mu'mintoota jechuudha gartee dhiiraa kana quudhaaf jecha buuse jee. والمؤمنات Mu'mintoota dhalaadhaatis jaa buleessoo akkana quudhaaf jecha buuse jee. جنات Gaariidha wanni wal mu'minaatitti axxafee fideef dubbiin tun jechuudha gartee shoorri guyyaa sanii shoora mu'mintoota dhiiraa qofaa miti jechuu ibsuu deema. Ummi Salamaa fa'aa keessa jira warra shoora guddaa taphate guyyaa Hudeybiyyaadha. Gaariidha jennaan jarri jechuudha qaluu dinnaan haaddachuu dinnaan isiidhaa ol deebi'ee nabiin alayhi salaatu wassalaam isitti ol deebi'ee isiin mari'ate. Marii isii saniitu dhimma san raawwachiise jechuudha. Shoora guddaadha dubartoonni achi keessaa qaba jechuu ibsuudhaafi wal mu'minaati jedhe. Maal jette gaaboo bareedaadha kaaboo. Gaariidha tanaaf wal mu'minaati jechuu gartee irratti haxxafee fidee akkasi beeki dhalaanis sulii Hudeybiyaa san keessatti shoora jabaadha qabdi jechuu si hubachiisuufi gaayaa. Maal jettee? Jannaatin. Gaariidha jannaatin jechuudha. Kadhannaan jannatoowwan akkana quudhaaf jecha jechuudha buuse jee. Tajrii. Kadhannaan tajrii jechuun kan yaatu jee. Min tahtihaa. Min taatiyaa jechuun eeytaata ghurafiyaa wa ashjaariyaa jechuudha gartee jala qalleelee siidhaatiif yaa haaqiltoowwan siitiis kan yaatu jee. Al-anhaaru. Gaariidha lanaaru jechuun laggeen afran kan yaatu jee. Khaalidiina. Gaariidha khaalidiina jechuudha. Khaalidiina fiyaa jechuun keessa dawwamoo haala taaniin jee. ويكفر عنهم Gaariidha ويكفر عنهم Gaariidha wayukaffir anhum jechuudha akka isaan irraa gartee sattaruudhaaf jecha buuse jee. Sayyi'aatihim. Sayyi'aatihim jechuun dilii isaaniillee akka isaan irraa sattaruudhaaf jecha buuse jee. Wakaana zaalika. وكان ذلك المذكور من الإدخال jechuudha wattakfiiri jiini abbuleeysa gaariina dilii isaanii isaan irraa sattaree jannata isaan naquun sunni teenye. Inda Allah. Inda Allahi jechuun Rabbi biratti ni teenye. Fawzan aziimaa. Fawzan aziimaa jechuun ammallee milkii guddaadha ta'e yoo maal jettayee. Fawzan aziiman gaariidha jechuudha gartee milkii guddaadha ta'e ja Rabbi nu haa milkeessu gaa'ii maal jettayee. Gaariidha wakaana zaalika wakaana zaalika jechuun indallaahi fawzan aziiman yoo dhugumaan milkii guddaadha gaa'ii maal jettayee. ويعذب المنافقين. Haayya kananna gaariin jechuun akkasi gaabbulee isoo maal jetta yookaan immoo gaariin liyudkhila almu'miniina jechuudha kanannaan jechuudha amarakum biljihaad jettanii. Amarakum biljihaadi jechuun Rabbiin jihaadatti isin ajaje jee. Gaariidha liyudkhila almu'miniina mu'mintoota dhiiraa gartee akka naquudhaaf jecha jihaadatti isin ajaje jee. Walmu'minaati jechuun mu'mintoota dhalaatis jechuudha gartee akka naquuf jecha isin ajajeetta. Egaa hoo maal jette kanaan ni taaya. Maal jettee? ويعذب المنافقين. Haayya kadhannaan gaariidha jechuun akkasi gaabbulee so maal jedhaa gaariidha wayu'azziba almunaafiqiina jechuudha kadhannaan jechuudha hayya wazikrul muuminaati gaariidha jechuudha muuminaatii dubbatuun ma'al mu'miniina gaariidha muumintoota wajjin gartee dubbatuun jechuudha yaa buleessu hayyee liyudkhila almu'miniina walmu'minaati jee gaariidha huna asitti wajji dubbatuun kun lidaf'i jechuun ammallee deebisuudhaaf Maa yutawahamu jechuun waan bir'atamu anna haadha alwa'ada wa'anni kun baay'ilamni jannaatiin tajrii jiru kuni khaassun bilmu'miniina mu'mintoota dhiiraa qofa kaassiidha duuna almu'minaati mu'mintoonni dhalaa osoo hafanuu waan juusan deebisuudhaaf. Fi hiina anna mawqifa ummil mu'miniina shoorri jechuudha ummaan mu'mintootaa taphatte Ummu Salamaan kaana aziimanii bar bakka sanitti shoora guddaadha. Iz istashaarahaa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam Rasuulli Rabbi yoggaa isiin mari'ate san hiina abaa ashaabahuu yoggaa didan an yatahallalu hiikkachuu yoggaa didan hin hiikkannu hin hiikkannu jejarri. Fa'ashaarat alayhi jechuudha Ummi Salamaan Nabi irratti ni ishaarte bimaa ja'alahum yatahallaluun waan isaan hunda akka hiikkatan godhutti akeekte. Caljii gabbeeytu ummatuma kee haaddadhu jetteen. Caljiiti gaaluma kee ablee irra dhaabi jetteen gabbee nam tokko hin dubbisini. Nabiin gaduma bahee ummatuma isaa xuluq firraa godhe kan nam tokko hin dubbisin. Achuma deemee gaala isaa lafaan dhawe. Gandi alla alla nabi dhaqqabna jedhanii tinfi mataa wal irraa murini mataa maal haadanii miti. Rifeensa addadhaa ju'an jeeni dadhabee tinfi mataa wajjin haadini coraa. Tinfi maasii gaalarraa mataa murra jedhanii harka irraa murini jechuudha. Shoora san ummi salamaadhaa tokko sitti taphate saniifi wal muuminaati jedha. Maal jette gaafoo deemnu naa. ويعذب المنافقين. ويعذب المنافقين jechuudha kadhannaa munaafiqtoota dhiiraa gartee akka qixaaxuudhaaf jecha buuse jee. والمنافقات. أنزل السكينة sanuma deemu jirraa beek gaariidha ويعذب المنافقين jechuun munaafiqtoota dhiiraa akka garaa gubuudhaaf jecha buuse jee. Walmunaafiqaati jechuun munaafiqa dhalaatiis akka garaa gubuudhaaf jecha buuse jee. والمشركين. Walmushrikiina jechuun mushriktoota dhiiraatiifi jee. والمشركات. Mushriktoota dhalaatiis akka garaa gubuudhaaf jecha buuse jechuudha muumintoonni xumaaniin harkatuun kun gara isaan gubayaa buleessoo laal. Muumintoonni ziqii arkatanii tartiibaan jiraachuun kun isaan garaadha gubdi, garaadha isaan dhukkubsiti jechuudha yaa buleessoo laalgaayyee. Muumintoonni raahan jiraachuu hin fedhan. Muumintoonni raahan jiraachuu arkuun kun hedduu isaan mataa dhukkubsa, hedduu garaa isaan guba. Kanaaf jecha buusee jaabara. Maal jette bu'aa? Azzaanniina. Gaariidha azzaanniina jechuudha. Isaan sun gartee herregoo kataan jee. Billaahi. Billaahi jechuun Rabbitti herregoo kataan jee. Zanna saw'i. Zanna soo'i gaariidha herreggii hamtuu Rabbitti herregoo kataan jee. Alayhim. Zannu annahu laa yansuru Muhammadan wal mu'miniina kana herreggiin hamtuun isaan yaadan yaa obboleessu ayyee. Rabbiin ammallee jechuudha ergamaa isaatii fi mu'mintootaafis hin tumsu. Jarri har'a umra jedhanii akkuma achi dhaqanitti cical jedhanii qabriin isaanii achi ta'uudhaatii jedhanii bara. Akkasi jalaafanii bara ittiin dhaqinaa waliin jedhanii. Har'a tokko as dacha'u hin taane. Ergamaan isaa kunii fi jarri isa jala yaa'u kunis har'a tokko as dacha'u hin taa'u. Kuffaarri warra Makkaa achitti qabrii isaanii achi godhuu ta'a jechuudha herrega laal. Maal jette boo zannassooyin kana quba qabaadhu maal jette boo. عليهم Gaariin akkanennaan aleehim jechuudha isaan irratti haa jiraattu jee. Gaariin daa'iratu soo'i jechuun naannoon alaaqaa isaan irratti haa jiraattu jechuudha. Akkana jechuun afaan hin baatee horuun isaanitti haa deebitu jechumaa bara. Wanni isaan herregan kullaan hiigaa boo wanni isaan farrantun afaan hin baatee huuruun isaanitti haa deebitu jechuma laal. Aleehim daa'iratu soo'iin afaan hin baatee huuruun isaanitti haa deebitu jechuudha. Maal jette gaaboo ayyee wanni huuruudhaan namatti deebi'e gaabee kachaas fiigee naman dhaqqabu. Jimaan hogguu nama fe'ee karaa huuruu kana godhe akka nama godhu hin garree. Yoon hanganaa jimu kanatti deebi'e. Rabbi takkittuma har'aa na baase. Boo jimaa tokko fe'ee ajjeeseen qaaniidhaa mi boo. Yoo takkittuma har'aa Rabbi na baase ganaatti hin deebi'u jettaa barti hin fiifin kakatini malee. Saniifuu afaan hin baatee huruudhaan itti haa deebitu jechuudha. Maal jette boo? وغضب الله Gaariira waqadiba Allaahu jechuun ammallee kana yennaan Rabbiin dallane jee. عليهم Haala yaada akka malee yaaduun adda Rabbi namarra dallansiifte. Gaariidha waqadiba Allaahu jechuun Rabbiin dallane aleehim jechuudha isaan irra dallane jee. Yoom dallanuu qofa. Wala'anahum jechuun isaan fageeyse rahmata isaarraa gartee isaan fageeyse jee. Yoom san qofa. وأعد لهم jechuun isaaniif qopheeyse jee. جهنم Jahannam isaaniif qopheeyse jee. Wasaa'at masiiraa. Bootaatti galan ta'uudhaaf jechuudha gartee ibiddi sun waa hammaatte yaa waa hammaatte waa hammaatte waa hammaatte yaa. ولله Wasaati jechuun ibiddi sun waa hammaatte jee masiiraa bootaatti galan ta'uudhaaf waa hammaatte yaa wayyee. Gaariin akkana jennaan jechuudha. Aleehim daa'iratu saw'i jechuudha. Akkana jeeti jechuudha. Nabiif megaa rabbii yaa obboleessa deemnuun. Walillaahi. Gaariidha walillaahi jechuun itti deebi'e maas walillaahi jechuun rabbuma qofaaf taadha jee. Junuudu samaawaati wal ardi jechuun askarri samii fi dachiidha rabbuma qofaaf taadha jee. وكان الله yansuru bihaa man yashaa'u jechuudha rabbiin askara saasanii nama fedheef gartee ni tumsa jee. ويهزم بها من يشاء kan fedhees jechuudha gartee sanumaan cabsaaf deema abbaa fedhetti gad lakkisee gaafa. وكان الله وكان الله jechuun rabbiin durii fi ammaas ta'e jee. عزيزا حكيما عزيزا حكيما jechuun jabaa ogeessa ta'e abbuleessu akkaataatti gartee nama isaa bira dhaabbatu ni beeka gaabu ayyee. Akkaataatti nama isaa bira dhaabbatee diina isaa jechuudha gaariidha hiddaan buqqaasu ni beekaaf deema gaawoo maal jette ayyee. Gaariidha aziiza yoggaa jee hundaa'u hakiiman jechuu gartee jalaa hin dhiisu yaa buleessu ayyee. Jabeenyi ogummaa wajjin hin jiraatin akka maleedha. Gaariidha jechuudha gartee jabeenyi kee bakka hin taane raawwatama gaabu ayyee. Laakiin yoggaa ogummaa wajji jirtu jabeenyi bakka taatutti malee bakka hin taanetti hin raawwatamu laata. Jabeenyi Rabbii akka namaatiin ka namaan maangoon qaba jee wooma hin taane faadha dhiibatee cinqii si kaaya. Laakiin ka Rabbi akkasii miti. Jabeenya ogummaan duuba hin jiru. Jabeenya bakka barbaachiftutti malee bakka hundatti hin raawwatamne jechuudha. Maal jette bu'aa? Inna arsalnaaka. Gaariidha yoo jabeenya sii kenne ogummaa wajji sii kennu gaariidha. Gaariidha jechuun agartee jabeenya ogummaa hin qabne si cabsa yaa buleessoo maal jette? Inna arsalnaaka. Gaariidha inna arsalnaaka yaa ergamaa kiyya nuti si ergine jee. Shaahidan. Shaahidan jechuun ammallee. Fuudhee ragaa bahaa haala taateen si ergine jee. ومبشرا. Gaariin alaa ummatika ummata kee kanarratti gartee ragaa bahaa haala taateen jee. ومبشرا. Gaarii raba kayfa idhaa jiinaa min kulli ummatin bishahiidin wajiinaa bika alaa haa'ulaa'i shahiidaa kana jaa wajiinaa bika alaa haa'ulaa'i shahiidaa. Gaariidha wamubashiran jechuun warreen amanan jannataan gammachiisaa haala taateen si ergine jee. ونذيرا. Wanaziiraa jechuun warreen kabranii azaabaan gartee dinniina haala taateen si ergine litubashira bilmuttaqiina walitunzira bii qawman luddaa jagaayitti ayyee. Gaariina tabshiir jechuun hafa muumintootaati naziirri gartee kakaafirtootaati abbuleessoo maal jettee. لتؤمنوا Gaariina gaheen hojii teetii tanaa gahee hojii teetii beekii jaani bara gahee hojii fi yoon beekin waan hojii teen ta'iniif jecha duydeef kuttaa bara gaariidha gahee hojii teetii beekuun waan hojii teen ta'in irraa haara si baafachiifti gaariidha hedduun namaa gahee hojii fi wallaaluudhaan dhukkaa'uudha jira gaariidha jechuudha gartee gaheen hojii teetii tana jaani abbuleessoo. لتؤمنوا. لتؤمنوا بالله. Gaariin akkanennaan waarsalna rusulaa kanennaan nuti ergoolee tana ni ergine jee. لتؤمنوا. Lituuminuu billaahi isin hawaasni jechuudha gartee akka rabbitti amantaniif jecha ergine isaanirraa barattanii abbuleessoo laal. Gaariin akkaataa iimaanaa kana isaanirraa barattanii akka rabbitti amantaniidhaaf jecha ergine jee. ورسوله. Warasuulii jechuun ergamaa isaattis akka amantaniidhaaf jecha ergine jee. وتعزروا. Watu'azziruu jechuun akka isa jabeessitaniidhaaf jecha ergine jee. وتوقروا. Watuwaqqiruu jechuun akka isa kabajjaniidhaaf jecha ergine jee. وتسبحوا. Kanaan gaarii jechuun watu'azziruuhu watuwaqqiruuhu gartee rabbii fi rasuulaa fisni taa'unaa. Watusabbihuun ammoo rabbi qofa akkaasiidha abbuleessa. Watusabbihuuhu akka rabbi qulqulleessitaniidhaaf jecha ergine jee. بكرة. Bukuratan jechuun وأصيلا. Ganamaa fi jee wa asiilaa saafa waa sakka rabbi qulqulleessitaniidhaaf jecha ergine isaanirraa barattanii gaa. Gaariin akkanannaan lituuminuu billaahi wa rasuulihi gaarii jechuudha haadhaa illatun lilirsaali jechuudha illaa waan ergoole ergee fi kana gaa. وتعزروه وتوقروه يجور ينصروه ويعظموه يجور وهذا لله وللرسول في سنة تلجه غاريد وهذا لله وللرسول قبل وتصبه بكرة وأصيلا أي الله تعالى يجور بالصلاة والذكر والتصبيح قاوم الجدة وتسبحوه ربي مع الجد. إن الذين يبايعونك. Gaariin akkana gaa ergoolee cinaa dhaabbatuudha tu barbaachisa watu'azziruuhu watuwaqqiruu kana jaagaa yaabboleessu ayyee gaariin waan hin taane isaanirraa deebisuullee kanumarraa itti gartee quba qabaadhu maqaa hamaa namni hin taane isaaniin juurraa deebisuullee as keessa galti watu'azziruuhu watuwaqqiruuhu gaariin maal jette. إن الذين يبايعونك. Haaya kanannaan gaarii jechuun akkasi gaabbulee so maal jettayee gaariin inna alladhiina yubaayi'uunaka kanannaan yaa ergamaa jechuudha warreen aaddii si godhan jee. إنما يبايعون. Gaariin bee'atar ridwaan sanbaanaa quba qabaadhu jechuudha gartee bee'atar ridwaan irraa dubbachuudhaa deema gaayaa. إنما Gaariin يبايعون. tanu deebiyyaadha godhansani gaa wanni bee'atar ridwaan jaaniiniif jechuudha rabbii. Rabbiitu Qur'aana keessa dubbate. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة جئت لقد رضي الله جتش رابعة الرضوان جنين قال لقد رضي الله لقد رضي الله dhugaa Rabbiin jaalate عن المؤمنين jechuun muumintoota jaalate إذ يبايعونك yoggaa isaan addii si godhan san تحت الشجرة jawwayyee بيعة الرضوان tanaaf janini Rabbi jaalatee jira maal jette bu'aa. إنما يبايعون الله. إنما يبايعون الله jechuun isaan Rabbuma addii godhan jee. يد الله. Gaariin jechuudha nabi addii godhuun Rabbi addii godhuudha jaamti jechuudha qaalii rasuulaa godhuun qaalii Rabbi godhuudha yaa obboleessaa. إنما يبايعون الله إسان أمالlee gartee Rabbuma addii godhan akkasanitti haa beekanii jee. يد الله. Gaariin هذه هي البيعة التي بايع المسلمون النبي jechuudha يوم الحديبية تحت الشجرة وكانوا 1000 jechuudha و400 jechuudha santaanii. وأول من بايع النبي durri nama نبي ربي addii godhe تحت الشجرة أبو سنان جانين jechuudha الأسدي jechuudha gaarii أبو سنان dura namni addii godhe gaayaa. Gaariin akka lennaan isaan ammallee Rabbuma addii godhan jee. Gaariin وهذا نحو من يطيع الرسول فقد أطاع الله jechuun saniin tokkuma ta'e quba qabaadhu من يطيع الرسول namni rasuulaa jechuudha qaalii godhe فقد أطاع الله dhugaa Rabbi qaalii godhe jaa namni rasuulaa addii godhees dhugaa Rabbi addii godhe gaayyaa. Kanaaf إنما يبايعون الله jaa. يد الله. Gaariin يد الله jechuun harki Rabbii jee. فوق أيديهم. Harka isaanii gubbaadha jirti hoggaa isaan addiidhaaf gartee harka si dhawan san Rabbiin gubbaan tasaati jirti bu'aa. فمن نكث. Gaariidha فمن نكث jechuun namtichaan addii san diige jechuudha gartee lola dhiisuudhaan lolarraa hafuudhaan jechuudha gartee addii san ka diige jee. فإنما ينكث. Gaariin akkanennaan jechuudha فمن نكث jechuudha namtichaan addii san diige jechuudha فلم يقاتل yaa obboleessoo kan lolinaa. فإنما ينكث jechuun inni kan diigu jee. على نفسه. Gaariin lubbuma isaa irra diiga jechuudha isumaatutti khasaaruudha ta'a jee. ومن أوفى gaariin akkanennaan بما عاهد عليه الله waan Rabbi irratti addii jechuudha godhe san ka guute jee. فسيؤتيه. Gaariidha wanni Rabbi irratti addii godhe من نصرة الرسول والقتال jechuudha تحت رايته jechuudha حتى النصر gaa'oo maal jedhaa. فسيؤتيه jechuun Rabbi wiliidha isaaf kenna jee. أجرا عظيما. أجرا عظيما galata guddaa gartee wiliidha isaaf kenna jawa هو الجنة بدار السلام gaa'oo maal jedhaa. سيقول لك. Gaariin سيقول لك isa dhabute isa. آية الله سبحانه وتعالى أعلم addii guutuudhaaf barbaachisa addii guutuun haraam ta'uu irraa harkanne.